Adhiis bakka dhiisa. Tole, shamaa harka fuunee daawwattoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Leensaa Mulunaa faamiliidhaaf haaraa warri taatan chaanaala kanaaf subscribe gochuun gara maatii keenyatti makamaa isiniin jenna. Daawwattoota keenya like tuquudhaan, share gochuudhaan, comment nu kaa'uudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Daawwattoota koo, guyyaa irraa waa'ee wantiitiif hojiin eegalamee jira jechuudha. Qimamiin akaa'aa jira jechuudha, dhadhaa baskuudhaa fi isiniin jennaa. Dhadhaa haala kamiin akkan baskuu jalqaba isaarraa hanga dhumaatti isinin agarsiisa jechuudha. Kuni kororimaadha jechuudha. Kororimaan akaa'aa jira. Kororimaan jira, abishiin jira, naa. Abasuuda gurraachaa fi abasuuda adii jira. Isa kana kun akkuma argitan kana qopheeffadheen jira. Argitanii, masarata jedhama. Shokonota, bosobilaa, sigaa maxxibashaan illee keessa jira. Waan baay'ee kana keessa jira jechuudha. Dhadhaa baskuudhaa fi dhadhaan isinin agarsiisa jechuudha. Dhadhaa xinnoo miti, dhadhaa baay'ee waan ta'eef jechuudha. Qimamii sirriitti barbaachisaa. Qimamii, dhadhaan qimamii urgeessaa, qimamii bareecha jechuudha. Kana fakkaataa isiniin jennaa. Warri dhadhaa baskuun barrees kottaa ilaalaas daawwadhaa, irraa baraan isiniin jedhaa. Kana egaa oduu bichaa osoo hin ta'in hanga dhumaatti nu daawwadhaati. Hubadhaa isiniin jenna daawwattoota keenya. Qimamiin akaameetu tumama. Tokko tokkoon nu duukaa bu'aati ilaalaa isiniin jedha. Like gochaa garuu daawwadha. Warri immoo zimmattanii uma deemtanii uma namarraa sitanii waan isiniif haa dhiisu. Obbo isinitti araaramu, dhugaa araara isiniif haa buusu waan. Otoo isin hin tuqin, otoo isin hin arrabsin, otoo waan keessan hin tuqin, otoo maal keessan hin tuqin jechuudha, akkamtu nama arrabsitu. Tokkumti nama arrabseedhaaf isinis baatanii nama arrabsitu moo isinitti araaramu waan keenya jechuudha. Waan isinitti amantan jechuudha, isinitti araaramu jecha. Abdiin illee jira, warri abdii jira jedhu barbaaddanii jechuudha. Bilbilli isaa banaadha. Abdii, nagaan gaafattu, viidiyoon ijaa sirra hin jiraanneef har'a nan sodaadha jechaa jira jechuudha. Hin qaqqaaneffata mucaan keenya. Kana fakkaataa, biiftuuf abdii silkii goroggoraa jiru. Simuleenis jirti isiniin jenna. Ifa kottu. Kuni kororimaadha. Achiin kottuuti. Isiniin jenna gaa ijoollee. Daawwattoota keenya, qoomnee jirra kun akkuma argitanii carara, garuu isaan kun akaamanii jiru. Abasuuda gurraachaa fi abasuuda adii walitti. Kun immoo kororimaa. Inni kun immoo abishii akaamee jira hundi isaatu. Gammaa hin daakamaa jechuudha. Isin kun duratti daakneet dhadhaa haala kamiin akkan hojjedhu kottu beekuun haala kamiin akkan hojjedhu isin agarsiisa. Dhadhaa foolii qabu fi urgaa'uu fi mi'aawu jechuudha. Kana fakkaata. Gahee jira kunis. Abishii. Daawwattoota keenya, akkuma argitan maal inni beeku komolee fidee kottu naa daragise. Daawwattoota keenya, akkuma argitan kana dhadhaanis kunooti. Har'aan baskamu sababbiin isaa jechuudha. Inni miicama jechuudha. Bishaan wajjin hin danfet bulaa isa booda jechuudha. Akkuma argitan distiin duwwaadha. Danfeetu bishaan irraa nutti namaa. Borummoo bishaan irra, bishaan jala bulaa, dhadhaan immoo gubbaa akkatti baheet. Xallalame bulaa jechuudha. Akkuma argitan kana qoshaashaan isaa jalaa ba'aa jechuudha bishaan wajjiniini. Kanaaf akkasittiin bulcheen boruu ka'ee bakkaa jechuudha. Akkuma argitan kana. Jiru. Akkuma argitan. Naggoramuu jechuun akkamittiin naggortaa yoo jettani bishaan wajjin naggorama jechuudha. Bishaan innaan danfee gooftaa Yesuus innaan danfee jechuudha. Bishaan jookii lamatti naqa isa booda jechuudha. Bishaan sun wajjumaan bulaa jechuudha. Isinin agarsiisa. Isa booda boruu jalaa naqeetanii qorree bulaa jalaa naqeenii bishaan isaa jalaa naqeen baska jechuudha. Asitti yoon baskes immoo manni amma yeroo kana naaf hin ba'u fooliinsaa waan ta'eef abbaan biiftuu manaa gad mul'ata. Fooliin ba'uu booddee nuuffanee jedha kaa. Faallaa deemanii. Dayyuu turanii bakka kana fakkaata. Dhadhaan wantiif qophaa'e kana fakkaata. Daawwattoota keenya asirratti mul'ata yaada. Hin gaamtiire. Ni gaa akkuma buna keenyaatti jechuudha. Guutuudha. Guutayyuu. Ganaadha danfa. Na danfe bishaantti naqee dhaamma. Naan danfe ni ta'a. Bishaan nama jechuudha na danfe. Asumarratti shiroo hojjennu shiricha qochoo hojjenna allichaa. Mabiraatiin allichaa jaalatama buna. Allichaa taanaan biiftuun isinis fixanii buluu barbaadu jechuudha. Allichaa baay'ee jaallatu mana kanatti. Homaa didee kana fakkaata daawwattoota keenya. Akkamitti isin agarsiisuu ladoo baqaa jira. Distiin kun tokkoon gahuure ijoollee marqaadhaaf. Marqaadhaaf hojjetamaa jira jechuudha. Waan biraatiif immoo isinitti hin fakkaatin marqaadhaaf isiniin jedha. Qoqophaa'ee taa'uu barbaadeetanii jechuudha akkuma argitan kana. Qoqophaa'ee taa'uu barbaadeetanii booda na'aa dhufee kun hin qophoofne sun hin qophoofne jechuurra ammuma qophaa'anii taa'uun barbaachisaadha jechuudha. Ni galee. Amma bishaan wajjin garuu nutsuudha dhadhaansa bisuma dhugaa qulqulluu. Wanti inni babbaan fa'i fidamne lakki akkatti illee hin basku. Takka akkatti baskee hin beeku. Bishaan inni naggoree bulcha malee akkuma argitan. Bishaan inni naggoramee bula. Ani akkatti baskee hin beeku garuu. Naggoree bishaan akkatti malee basku. Kan manaati taasaan. Dhugaa? Ani garuu takka akkatti baskee hin beeku. Bishaan hin miiccee kun akkatti danfisee bishaan itti naqa. Boru ganama innaan ka'u dhadhaan gubbaatti ol ba'eet taa'a. Akkatti hin baqa malee baqee inni tita malee dhadhaan gubbaatti tita. Bishaan jalatti hafa. Isa booda kanaan ureetanii akkatti bishaan isaa jalaa gadi naqa. Hin miiccaa jechuudha. Eenyu bayi. Haa. Eenyu. Jira haa waraabbatan. Waraabbadhaa. Maarree argitee simmeen bananii bishaan nan koo akkaanati. Otoo nama mana hin jiraanne. Akkasuma kun waraabbatee ba'a hunduu. Kana fakkaata. Qimamiinis kun akkuma argitan kana akaa'amee jira. Ganaa tumama. Maashina maabiraatiin nu jalaa badee dukkana keessa akka taa'aa jiru hin argitu. Maabiraatiin hin badee jaabadeef maashinatti daakuu tureyyuu akaa'eera. Maashinatti daakama ture. Nucuudhaallee dhadhaansaa garuu. Abaa'u maalumaaf. Nucuu turee. Maabiraatiin nu duraa badeera amma qimamii waan itti daakkannu dhabnee jirra. Kanaaf bulchuun koo dirqamaa jechuudha boruutti yaa bulu. Kanan isiniin jedha daawwattoota keenya nagaatti tura turtii gaarii isiniif ta'u. Dhadhaan marqaa kun akkasuma qophaa'aa jira. Akkuma argitan kana. Nagaatti tura. Kan biraatiin walitti deebinan naan basku baqqaamaa gochuu hin danda'u.